Ashama kabajamtoota jaalatamtoota maatii gaayyooftuuf nageen jaalallaraan waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha obboleewwan kiyya qaqqaalii gaggaarii yooyaa baga nagaan dhuftan isiniin jecha hordoftoonni amantii kiristaanaa marti keessan bakka guyyaa yaadannoo ayyaana cuuphaa irraa haftanii of galtaniin isiniin jedha qaqqaaliiwwan kiyyaa akkasuma hordoftoonni amantii biraallee yooyaa isiniin jedheen jira nooraa baga nagaan dhuftan isiniin jechuun jaaladha. Ifama sagaleen ko baay'ee tokko intini na ta'ee jira utaalloon baay'ee intini utaalloon na qabee jira yoo sirba deemtee loomii barbaacha deemtee sagaleen si duudhe akkanaan hin jenne ngaa taallootu na qabeetu jira qorradhaan itti fakkaatee hin beektu gaa hedduun keessan jechuudha kutaalee biyya arabaa kanarra yeroo ammaa kana baay'ee qorra waan ta'eef qorra wajjiniin immoo yeroo tokko tokko utaalloon kun hin baay'attiin isiniin jedha. Waan hundaaf iyyuu warra akka utaalloon sin qabee jiru warra akka isinitti qorree jiru waaqayyo obsa isiniif haa kennu isin amaaruu isin haa fayyisu isiniin jechuun barbaada obboleewwan kiyya. Guyyaa har'aa kana wanta gaaffii natti ta'e tokkotu jira jechuudha. Sooshaal miidiyaa kana laalee tananii waan gaaffii natti uumee keessa naquu wayiitu jira. Kanaaf dhugaa dubbachuuf yoo ta'e maal seetanii dhugaa sooshaal miidiyaa kana hordofuun baay'ee ulfaata akka kiyyatti jechuudha. Maaliif tokkoffaa namni sooshaal miidiyaa hordofu jechuun nama obsa qabu, inni lammaffaa nama saafuu beeku, inni sadaffaa nama maatii isaa kabaju, inni arfaffaa nama amantii isaa kabaju, inni shanaffaa nama amantii isaa akka amantii ofiitti ilaalu ta'uu danda'a jechuudha. Kanarraa sooshaal miidiyaan kun kanarraan kan hafe baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Waan hundaaf iyyuu waaqayyo gooftaan hunduma keenyaaf obsa nuuf haa laatu jechuun barbaada. Maali jette kaayyoon aan jechuu dandeessu samuuna kana jechuudha. Sooshaal miidiyaa wantoota badaa jechuudha. Waan sammuun namaa dhagahuun namatti ulfaatuu fi akkasumallee haamilee nama cuubsu ani eenyu eessan jira bara maalii keessa jira wanta nama jechisiisu wayiitu sooshaal miidiyaa kanarratti ta'utti jira. Egaa waaqayyo waan hundumaan dura obsa nuuf haa laatuun isiniin jedha obboleewwan kiyya. Warroonni sooshaal miidiyaa kanarratti amantiidhaan kaatanii jirtan dhugaa waaqayyo gooftaanii guyyaa nama qalbii jijjiirrannaa isiniif haa laatu. Warroonni amantii namaa boolla keessanii kan keessan wal baasuu barbaadan akkasuma immoo kan keessan jaallatanii onneetti qabatanii kan namaa xiqqeessuu barbaadan waaqayyo dhugaa ammallee deddeebisee qalbii fi hubannoo sammuu isiniif haa laatu isiniin jedha. Akkuma amantii keenya jechuudha. Aniin kun akkan amantii kiyya jaalladhu yoo nuuf ta'ee haasa'uu barbaadu jechuudha. Akkan amantii biraa jaalladhu amantii kiyya jaallachuun qaba jechuudha. Amantiin abbaadhaaf amantiidha bakka baay'ee wayii naaf ta'e taanaan ani waan barbaadetti yoo amane nama wanti ilaallatu hin jiru waan waaqayyoon galateeffadhu keessaa jechuudha. Umuriin addunyaa kanarra jiru irratti guyyaa tokko amantiin koo amantii namaa caala jedhee nama wajjin wal falmee hin beeku. Gara fuulduraattis immoo waaqayyo guyyaa naaf laate amantii koo gonkuma kan namaatiin isin qixxeessu kan namaa gadi isin godhu kan namaa wal isin godhu akkuma kan kiyya jaaladhu sana ukwaalii godhee deemuun fedha jechuudha. Amantiin nama kamiitiyyuu amantiidha. Anaaf ta'eera ta'ee jennaanii kanatti yoon sagade kadhadhee naaf dhagaa taanaanii waan madhee naaf hawwata taanaan giroo dhibbuu kootii yeroo kuduraa koo naaf dhagaa taanaanii wanti nama galchuun jiru jechuudha. Namni biraamu bilbila kanaaf sagada yoo ta'e isa fayyiseera yoo ta'e kanaafiyyuu ani bilbila kanaafi kanallee wal qixan laala jechuudha. Akka kan kiyyas ani kan kiyya sodaadhu sana jechuudha. Akka kan kiyyaaf sagadu sana namni sunis kadhatee irraa argata. Waammatee isaaf owaata. Ni galee kanaafiyyuu amantiin nama kamii ukwaalii ta'uu qabdi amma yeroo kanatti jechuudha. Kanaaf warroonni har'a amantiidhaan bakka buutanii jechuudha. Akka namoonni illee amantiidhaan wal qoodan taasisanii waaqayyo guyyaa qalbii jijjiirannaa isiniif haa laatu jedha. Maaliif sooshaal miidiyaa kanarra waa argeeni mataan na dhukkube dhugaadha. Ani waaqadhaa yeroo jedhamutu jira. Ani rabbii koottaa natti sagadaa kiristaannis musliimnis koottaa gara kiyyaa jechaadha namichi jechuudha. Nama foonii kana jechuudha. Nama foonii garaa ruuzii kana jechuudha. Gaafa amantii namaa xiqqeessuuf jechuudha sooshaal miidiyaa irratti bahu dhugaan baay'ee tokko na gaddisiisa. Kaleessa galgala abbootiin amantii gaafa seenanii sheekonni nama sana gorsuuf tattaafatanii dhugaa wantoonni haasa'uun haamilee nama kuta jechuudha. Nama kana maal gochuu miti duwit irrattis gochuu miti yaadas kennuufi miti deemanis gaafachuu miti jechuudha. Mpoodhanii tufanii bira dabarfachuudha jechuudha. Maaliif gogora tufan deebanii arraabanii namni kun illee akkanuma jechuudha. Kanaaf numa maal gochuu qabna gaafa dubbii
dubbiin ololli tokko ol ka'u ho'isuu osoo hin taane tasgabbeessuu laaffisuu qabna. Sababiin isaatuyyuu yoo du'is goone yoo poosti goone maal ta'a ittuma addunyaa fudhata jechuudha. Uniin kun miti nu miti jechuudha. Yeroo hunduma kan nuti yaaduu qabnu kan nuti xiinxaluu qabnu maayinni maatii keenya biyya keessa jiran sana uummata miskiina biyya keessa jiran sana kiristaanas ta'e musliima jechuudha biyya keessatti harka tokkoon jiraatu jechuudha. Wajjin nyaatu wajjin dhugu maaddii tokkorraa nyaatu maaddii tokkorraa dhugu gabaa tokko nagadatu gizee gaddaa waliin jiru gizee gammachuu waliin jiru. Kanaaf dhaloonni har'aa kun jechuudha kaleessa dheengadda abbootonni keenya kaleessa dheengadda gaafa biyyattii keenyaaf walii gaddeemaa turan jechuudha. Amantii wal qoodanii osoo hin taane jechuudha tokkummaadhaan ormummaa isaaniitiin wal qabatanii kan dhumanitu jiru. Kanaafiyyuu isaan kana hundumaa yaaduutu qabna nuti jechuudha. Akkuma argine quufnee waan argine baanee poosti goonee jechuudha. Uummata walitti buusuu osoo hin taane wanta nani dubbadhu wanta nani poosti gochuuf deemu kuni amantii irratti rakkoo qabaa laata? Kutaa Oromiyaa irratti rakkoo qabaa laata? Deebisee immoo safuu hawaasaa irratti rakkoo qabaa laata? Deebisee immoo duudhaa hawaasaa duubatti deebisaa laata? Inni sadaffaa immoo maatii koo baayigiraawundii koo tuqaa laata jennee otoo yaadne jechuudha salphaadha. Kanaafiyyuu dhaloonni ammaa kun jechuudha dhaloonni qubee warri jennu kuni warri of taanee jiraan aktiiviidhaan beekaadhaan danda'aadha jirru kun jechuudha dhugaadha. Amma maatii keenya warra kaleessa wordii tokkoon barannee sana ga'an jiru. Sababiin isaatuyyuu maatiin keenya kaleessa dheengadda abbootiin keenya akaakayyuun keenya baabilleen keenya jechuudha. Kaleessa dheengadda itoo ispeelingii tokko hin beekin osoo qubee tokko hin beekin walii galtee tokkummaan jiraataa turan. Otoo amantiidhaan waliin qoodin sabni kaleessa dheengaddaa yoo maatii kiristaanaa ati musliima nafaan hin deemin naganan gaafatii wal jedhee wal qoodee beekala. Numa warra dhaloota har'aatuyyuu sooshaal miidiyaa gaafa quubnu jechuudha. Bilbilli nuti toleera bilbila 2-3 baannaa tokkoon tokko laalaa tollaa achi poosti gochaa ollaa achi namni achirratti wal lolaa oolaa jechuudha. Isaa booda kan poosti godhe anaaf isinidha as keessa jirra namni nu arguun jiru uummata miskiina biyya keessa jirutu karaa darbaa wal dhooba. Kanaaf maaliif gufuu dhala namaa taana? Maaliif gufuu dhaloota taana? Dhaloonni dhufu maal nurraa barataa? Dhaloonni dhufu maal nurraa argataa? Nuti yoo dhalootaaf maal lafa keenya jirrame yaadame dhugaa amantiidhaan wal qooduudha kutaadhaan wal qooduudha oromummaa akka firee xaafii qamadii boqqolloo bishingaa jennee adda qooduudha. Wanti nuti dhalootaaf dabarsaa jirru abbootonni keenya kaleessa dheengadda wareegamaa turan kanaafi dhimma amantiif wareegamanii inni dhuunfaa isaatti dhimma amantiif wareegame achuma kutaa amantii keessa haa ta'u. Garuu jechuudha even jiraachuun mala abboonni keenya kaleessa amantiidhaaf kan wareegaman hedduun jiraachuu danda'u. Anis atis beekuu dandeessa inni kiristaanaas inni musliimaas beekuu dandeessa keenya keessatti jechuudha. Garuu har'a kanammoo kan wareegamaa jiran biyya isaanii afaan Oromoo waan dubbatan qofaaf kan wareegaman hedduutu jira. Gaafa kana maaf nutti hin dhagahamu? Nuti maaliif amantii wal qoonnaa? Nuti maaliif lagaa wal qoonnaa tokko taane maaliif isa biyyi keenya nagaa dhabde, isa biyyi keenya gidiraa keessa jirtu, isa biyyi keenya dhiphina keessa jirtu maaliif biyya keenyaaf furmaata laachuuf hin tattaafanne? Hamma nama nagaa walitti buusuuf yaannu, hamma biyya walitti buusuuf yaannu, hamma amantii walitti buusuuf tattaafannu jechuudha. Dhugaa yeroo baay'ee gaaffii natti uuman amantii kiristaanaa fi musliima kana jechuudha walitti buusuuf jechuudha wantoonni hin ta'in hin jiru dhugaa. Wantoonni nuti naasa'iin hin jiru dhugaadha. Maaliif yeroo tokko inni tokko achi ba'ee Yesuus Kiristoos waaqa jedha. Yeroo tokko immoo achi ba'ee inni tokko quraana gubaa. Yeroo tokko immoo inni tokko achi ba'ee waa biraa taasa. Maaliif nuti gaafa waan tokko goonu yoo rabbi yoo maatii keenya warra dhalee baatee ji'a 9-7 garaatti nu baatee deebisee immoo baatee nu guddisee sadarkaa kanarraan nu ga'ee fi hawaasa naannoo keenyaa harkatti guddanne harkaa nyaannee dhugnee guddanne sana kabajuun nutti ulfaata yoo ta'e mee rabbuma sana uume nu gararraatti maaliif sodaannu? Gaafa amantii namaa kana jechuudha kan ol jedhee jiru kan akkatti gadi gombisnee kaanu kan keenya sana yoo laalle maal ta'a? Akkuma keenyaa sanatti jaallannee, akkuma keenyaa sanatti kunuunsinee, akkuma keenyaa sanatti ilaallee, akkuma ni jilbeeffadhee sagadu namni biraas sagada. Akkuma ni jilbeeffadhee kadhadhu namni biraas hin kadhata. Kanaafiyyuu akkuma ni rakkadhee yeroo hunda waaqeffatti boo'ee furmaata argadhu namni biraas amantii sanatti boo'ee furmaata argata. Kanaaf namni kamiyyuu amantii isaan jaallata. Kanaafiyyuu dhiifama naa godhaa jecha dubbiin karaa amantii dhuftu godhin jettu. Kanaafiyyuu adaraa keessan immoo haa salphisu.
dhugaa nuti haa salphinu mee dhalootaaf fakkeenya haa taanu amantii wal qooduu osoo hin taane gandaa wal qooduu osoo hin taane tokkummaan jaalala dhugaadhaan hojii hojjennu haa hojjennu dhalootaaf haa taanu jedha akka kiyyatti. Maalifi warroota dogoggoran faana dogoggoruun nun barbaachisu warroota duwit godhan faana dogoggorree duwit gochuu hin qabnu wanta badaa ta'e tokko safuu jennee bira dabarfanna bara inni bara ammaa kuni abidda godhate malee duratti jechuudha waan safuu ta'e tokko jechuudha maatiin keenya hawaasni akka naannoon dhaladheetti waan safuu gaafa arganu safuu jedhanii bira dabarfatu rabbi isa har'aa wantoota safuu ta'e qaaliin ta'e saalfannaa ta'e hunduu baatee gara sooshaal miidiyaatti fiiga. Isa dhoskaa ta'e isa kabaja qabu achuma kaa'u jechuudha wanta fees jiru joo wanti sooshaal miidiyaa irratti hin bahin hin jiru wanti safuu hawaasa duudhaa ta'e martisaa jechuudha dhugaadha. Ani hin beeku dhugaa waaqa baay'ee tokko ulfaata. Waaqayyo bara kana keessaa bara qalbii jijjiirannaa bara nama hubannoo qabu bara obsaan namni keessa darbuun waa taasisu siniin jedha. Egaa maaliif kaastee naan jechuu dandeessu namicha sooshaal miidiyaa irraa deebi'ee ani waaqa natti amanaayee jedheetoo uummata amantii musliimaa tuttuqaa jiruu fi akkasuma uummata amantii kiristaanaa tuttuqaa jiru tokko namni sun jechuudha. Uummanni amantii kiristaanaas waan inni beekuu qabu namni sun kiristaana bakka bu'uu hin qabu. Inni musliimaas waan inni beekuu qabu namni tokko kutaa Oromiyaa tokko bakka bu'uu hin qabu. Nama sanarraa gatiin qaba yoo ta'e deemeetuma nama sana barbaadachuu qaba ani. Gama kamiinuu jechuudha uummanni kiristaanaa osoo hin taa'in jechuudha kanaa booda jechuudha warroota amantii namaa tuqan warroota safuu hawaasaa qeeqan wantoota badaa godhanii kutaa Oromiyaa dawoo godhatanii yookaan amantii dawoo godhatanii keessa ta'anii uummata wal nyaachisan dhugaa balaaleffachuu qabu tokko ta'anii jechuudha sababiin isaati ani bes kiristaanii duwwaan amantii namaa xiqqeessuu hin jedhu bes musliimni duwwaan amantii namaa xiqqeessuu hin jedhu maaliif jirti gantuun lachuu keessa jechuudha. Kan kiyya jedhee kan kiyya sin jajuan sababiin isaatiyyuu ijoollee kiristaanaa meeqatu bahee wangeela kubaa oola ijoollee musliimaa meeqatu bahee Yesuus Kiristoosiin arrabsaa oola isaan kuniyyee amantii sana bakka hin bu'an. Kanaaf namni dhuunfaa tokko nama dhuunfaarraa dhimma qaba yoo ta'e dhimma isaa karaa nama dhuunfaa tokko bahee yaada isaa haala seeraaf bilisa ta'een ibsachuu danda'a. Maleetoo amantii dawoo godhatee amantii biraa qeequu amantii biraa ceebba'uun gonkumayyuu hin barbaachisu. Nus akkasitti hubachuu qabna. Namni kamiyyuu aarii walirraa qaba yoo ta'e sooshaal miidiyaa irratti wal loleera yoo ta'e wal ceebba'uu barbaada yoo ta'e yoo inni bahee nama sana tuqee aniin kun namni sun kiristaanadha jedhee hoo jedhee girrisa ta'ee dullaa fudhadhee nama sana faana fiiguu hin qabu jechuudha. Maaliif namni sun ana ta'uu hin danda'u. Aniin kun of hin ta'a malee nama biraa ta'uu hin danda'u. Kanaaf aniin kun amantii sana keessa hin jiraadha malee amantii sana bakka bu'uu hin danda'u jechuukooti. Kanaafiyyuu egaa waan hundaafiyyuu warroonni akkas gootan yoo jiraattan yoo tumsina ta'e jechuudha namni tokko gaafa achi bahee kiristaanaa arrabsu musliimni tokko goshee bareedaa goota jennee harka rukunnaaf yoo ta'e kun dogoggora keenyadha. Anis immoo kiristaana keessa taa'ee bareedaa goota jabaadhee goota koo leencaa koo qeerransoon jedha yoo ta'e kun dogoggoradha. Namni tokko karaa badiirra jira yoo ta'e jechuudha atiin kun namni si haa hubatu si haa dhiisu haga dandeessu. Haga dandeetti waaqayyo siif kenne haga dandeetti rabbi siif kenne nama sana gara jireenyaa karaa milkaa'inaa daandiitti deebisuuf gorsi. Namni suniyyee hin deebi'u yoo ta'e sin dhaga'u yoo ta'e cubbuu sirra jiru ofirraa baasteettaa jechuudha. Maaliif nama ta'e kan hin dogoggorre hin jiru waan ta'eef addunyaa kanarraa namni namadha nama fooniidha dadhabaadha dogoggoruu danda'a yoo gorsanillee deebi'uu danda'a jechuudha. Namichi amma as bahee ani waaqadha jedhu kuni yoo hubannoo nama qabu ta'e waaqayyo nama tokko keessa bulee namichi kun akka deebi'u taasisuu danda'a. Yoo namni gorse maybe karaa ragaa qulqulluu ta'e walitti fidanii ragaadhaan nama kana karaa sooshaal miidiyaas haa ta'u karaalee garaagaraa amansiisanii akka inni dhufee uummata dhiifama gaafatus waaqayyo gochuu danda'a. Dhiifama immoo wanti dursu hin jiru waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu baay'ee natti gaaffii natti uume bara maalii keessa jirra laataa har'aa kanatu jira gara fuulduraatti maaltu ta'a laataa kan jedhu dhugaa keessa kootti gaaffiitu natti uuma boqonnaa na dhowwa jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha adaraa keessan maatii keenya biyya keessaa dhugaadhaa wajjin bahee wajjin galee gaddas ta'ee gammachuu haala kamiinuu waliin hirmaataa jiru waliin nyaachisina walitti hin boosina. Maaliif
namni kamiyyuu amantii isaa nama caalchifatu waan ta'eef hawaasni keenya immoo biyyaa wajjin jiraataa jira, waliin ba'a, waliin galaa. Horii tokko irraa qotatee nyaataa, dhugaa boqqolloo iddoo tokko facaafataa, goommana dallaa tokko keessa bu'atee waliin nyaataa, bishaan laga tokko waraabbataa, gabaa tokko nagadataa, waliin jiraatu waan ta'eef warri quufni isin tuttuqee jechuudha. Warri quufni nu tuttuqee ana dabalatee jechuudha. Sooshaal miidiyaa irraa utaalaa oollu maatii keenya baadiyyaa keessa jiraniif yaaduun dirqama nuti ta'a. Baayigiraawundii keenya bakka kaleessa baane iddoo dhufne sana duubatti deebinee yaaduun dirqama nuti ta'a waan ta'eef adaraa keessan dhimma amantii ajandaa godhatanii manallee banattanii teessanii hin haasa'inaa isiniin jedha obboleewwan kiyya. Kana malees immoo jechuudha asuma ta'e mana tokko keessa biyya Arabaa keessa jechuudha ijoolleen musliimii tokko kiristaanii tokko ijoolleen Oromoo jiraachuu dandeessi, ijoolleen abbaa tokko jechuudha. Aniin kuni otonas taa'ee amantii musliimaan qeeqaa ta'e hiriyattiin tijjana bukkee teessee amantii kiristaanaa qeeqxii yoo ta'e anaaf ishee gidduu walitti bu'iitu jira jechuudha. Kanaaf nu lamaan illee iddoo kana keessatti biyya hambaa kana keessatti jechuudha. Tokkoffaa maqaa oromummaa keenya maqaa dhoofsisaa jira. Lammaffaa biyyummaa keenya. Sadaffaa nunumti maalidha? Yoom walii galaa, yoom tokkummaa humnaa, yoom gamtaan jiraannaa. Gaafa uummanni Oromoo kun walii galee jechuudha tokkummaan hin jiraadha jedhu gufuulee garaa garaatu jabaata jechuudha. Even dubbiin karaa amantii dhuftummaa baay'ee ulfaatti waan ta'eef beektonni warri taatan warroonni abbootiin amantii jechuudha. Wanta kana keeree godhachuu miti. Maaliif kun oduu taraa biyya lafaati malee har'a jechuudha. Amantii keenya qeeqaniifis amantiin keenya hin xiqqaatu yoomiyyuu wal jedhee jiraata. Inni yoomiyyuu bara baraan jiraataadha. Inni yoomiyyuu fayyisaadha jennee yoo fudhanne bira dabarre bas kalaas kalli walli abbaan barbaade immoo waan barbaade haa jedhu. Sooshaal miidiyaa kana akka taraa mana bunaatti akka oduu mana bunaa oduu dubartoota mana bunaa jedhu mitiiree duratti maatiin keenya jechuudha. Akkasitti tolaallee bira dabarfannee akkasitti tutuffannee bira dabarfannee maal ta'an jedha akka kiyyeetti jechuudha. Kalli walli bakka yeroo isinitti dhufu skippi godhaa bira dabarfadhaa. Dhugaa waaqayyoo dhaga'anii aaruu osoo hin taane arganii aaruu osoo hin taane akka nama nageenya callisanii bira darbuudha. Bara kana nama akkamitti sammuu nagaa jiraata beektuu? Nama osoo beekuu wallaalaa ta'u, nama osoo arguu callisuu fi nama osoo dhaga'uu callisu. Galee warra akkasitti sammuu nagaan jiraata malee jechuudha. Waan argine mara dubbanna osoo jennee hin maraannaa jechuudha. Kanaaf rabbiin obsa nuuf haa laatu bakkuma jirrutti hunduma keenyaaf iyyuu immoo hundi keenya iyyuu nama safuu beeku, nama amantii isaa sodaatu bakka galaas. Abbaan amantii ofirra jira. Rabbiin uume iyyuu inni nu kalaqe anaaf isin eenyutu uume? Waaqatu uume miti. Abbaan amantichaa yoo ofirra jira bar inni gaafiif deebisuu danda'u. Inni addunyaa kana sekenditti waan barbaade gochuu danda'u. Nama isa tuqe immoo inni sekenditti ajjeesee lubbuu keessaa baasuu danda'u jira. Garuu nu maaltu nu dhibee? Inni iyyuu akka fedhe godha. Inni iyyuu booru jechuudha. Waaqayyoon akka koofa keessa hin ariifatu bar. Oolee turee buleetu iyyuu waan godhu izumaan nu argisiisa hunduma keenya jechuudha. Osoo akka koofa akka keessanii kanaa jechuudha. Murteessuudhaan jechuudha. Har'uma kana waan dhufee namicha amantii musliimaa xiqqeesse itoo harraba keessaa kutee namicha amantii kiristaanaa xiqqeesse itoo harraba keessaa kutee barbaanna. Garuu waaqayyo koofa akka keessanitti yaadu. Maaliif wanti hunduu guyyaa qaba tasgabbaadha. Kanaaf nummoo isarraa barachuu qabna. Gaarummaa isaa ta'u badii akkuma rabbi jedhu sanatti akkuma wangeelli jedhu sanatti akkuma quraanni jedhu sanatti osoo deemnee bareeda bara tasgabbaa ilma namaa osoo taanee bareedaadha. Maaliif dhageenyeef argineef jechuudha. Waanuma dhageenyeef argine sa'aatii sanatti aarreettiin jennee waan halle dubbachuu osoo hin taane yaa rabbi waan gooteef si beeka safuu kalaas. Skippi goonee bira dabarfachuudha. Diiwuuti irratti goonee bal'isnee addunyaa fudhachiisuu miti bara. Dhugaa kun seef ta'ee wal taa'ee taanaan iyyee mucaan xiqqashuu waggaa 7 borbaateet amantii musliimaa akka eegti. Mucaan xiqqishuu waggaa 5 ol baateet boru amantii kiristaanaa qeeqxii jechuudha. Isa kana dhalootaaf ol kaawuyyuu miti skippi gochuudha malee rimuuf gochuudha bara chaanaalii dhimma ofii jalaa jechuudha. Inna kanaaf iyyuu dhugaa guddaa galatooma warri hordoftanii yoo dogoggoreera ta'e dhiifama na of galchaa jecha maaliif waan natti dhagaameef waan keessa koona tuttuqee fi baay'ee na gaddisiise. Sababiin isaatu iyyuu gaafa namni ani waaqa jedhee amantii tokko bakka bu'ee amantii tokko himachaa jechuudha. Amantii biraa qeequ namni sun akka amantii biraa bakka hin buune gaaffii nattuume jechuudha. Kanaaf namni tokko of mataasaa bakka bu'a malee jechuudha. Amantiillee bakka hin bu'u kutaallee bakka hin bu'u jechuudha. Kanaaf iyyuu
nama kana jechuudha. Walumaa galatti akka sareetti ilaallee kalli wallisannee bira dabarfachuudha dhugaadha. Inni kiristaanas bakka bu'u nuti uummata kiristaanaatis gadduu hin qabnu. Inni immoo musliima keessaa bahee kiristaana qeequs musliima bakka bu'u hin qabu. Kanaaf guutummaa musliima qeequun nu barbaachisu jechuudha. Walumaa galatti yaadni kiyya kana fakkaataa dogoggoreera yoo ta'e dhiifamaa na of galchaasichaa warri haaraa dhuftan maatiinaaf ta'uun dagatiina yaada dogoggoraa yoo qabaadhe sanduuqa koomentii keessatti barreessuun na jajjabeessa. Guddaa galatoomaa hedduun sin jaalladha waan na dhaggeeffattaniif. Baay baay.